Namni itti jiraniif naaf itti jiranii yoo wallaale wanni irra hamtuu hin jiru. Duuba akkaan mootummaa tana Rabbi haa utubuu hin jaa. Haasida isiidhaa, ka qilleensaa, ka lafaa akkuma fedheen yoo qaceelan Rabbi haa qaceelchu. Yoon qaceelle immoo Rabbi karaa irraa haa maysu. Qaceelloo amiin jaa. Amma har'aa fi sirna Waayyaanee ka Waayyaanee dura tokko wal fakkaata? Wal hin fakkaatu. Nuuf irra jirti. Tanaafuu Rabbi nu haa utubu. Bakkaan haa gayu. Balaa dhabama haa godhu. Eegaan mootummaadhaa kadhadhe booda gizee gabaabaa malli gabaabaa. Maaddaa haraashii tanaaf hin kadha ijoollee tana dura. Maaddaa haraashii dhalaa yoo diin qabate, dhiirti diin qabattee beeka. Bilistaa Islaamaa tana Rabbi bakkaan naa haa gayu. Rabbi bakkaan naa haa gayu. Alaamana sii Rabbi nagaya haa godhu. Ta bakka qabdu bakka sii Rabbi haa tolchuuf. Ta bakka hin godhatiniif bakka diin qabdu ta naamusa qabdutti Rabbi naa haa qabu. Yoo dhalaan hundi akkana ta'e, dhalaan maraattuun hin hafne, barta qullaa deemtu hin hafne. Amma dhalaan Rabbiin hoggaanii fi dubbatu. Hogga dubbatu. Akka amma dhalaan keenya kun itti jiru kana Rabbiin Quraana dubbata. Ta qullaa deemtu maraattuu fakkaatti. Maraattuu bakka hin qabne, ta mana hin qabne, ta ammoo laaceelloo takka hin qabne, ta fooxaa bira dabruu hin dandeenye fakkaatti. Kanaafuu amma akka ijoollee dhalaan kun itti jiru Rabbiin akka je Nabi Muhammadiin alayhi salaatu wassalaam akka je. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن. أجي آيات قرآناتي بر Muhammadoo, haaskaa keetiin akka jettu, dubra keetiin akka jettu, dhalaa Islaamaatiin akka jettu, jallaabiyaa godhadha, niqaaba godhadha, jallaabiyaan qaama cufadha, niqaabaan fuula cufadha. Quraanaa ja'a bar. Namni jallaabiyaa qishnaa godhu, kan niqaaba qishnaa godhu, Rabbittuu hin amanne, Quraanattiis hin amanne, Islaaminaadhaas hin seenne bar. Allahu akbar. Walizaa suniifuu wanni niin dhaamu bilistaa Islaamaa teenyaa wanni niin dhaamu akki isin itti jirtan kun amantiidha. Amantii Islaamaati, Qur'aana Rabbiiti. Akki akkana caalun hafne. Amma edoo Su'uudiin dhufte, dhalaa keenya kana garte, itti kakattee akka jettu, wallaahi billaahi tallaahi biyya teenya malee tun biyya tana biyya biraatii miti jetti. Biyya teenya malee dhalaa biyya teenyaan malee ta biyya biraatii miti jetti. Suniifuu wanni niin isinii dhaamu, ilmaan koo bilisaa Islaamaa akka gaarii harkaa qabdan, mirga harkaa qabdan, abbaan siree gadhiisu siree isaa dhaba, mirga isaa yoo gadhiise mirga isaa dhaba. Adaraa adaraa, warri qullaa yaa'u haa isin hin laallatu ni tan isin jejju isiidha jejemtuudha. Huunnoo isinii dhaame, huccuu tana lafan kaa'ina. Ammaas jallaabiyaan keessaa fi gubbaa ta'uu qaba. Jallaabiyaan keessaa toohiida Rabbii qabatu qabdan, iimaana dhugaa qabatu qabdan. Wanni qabrii nama wajji seenu amantii dhugaati, Islaaminaa dhugaati, jallaabiyaa keessaati. Jallaabiyaan gubbaa keessa taanaan isin warra jannataati. Jannata isinii haa qooduun ja. Eegaan kana jee booda ilmaan kiyya kanattiin ammaas as deebi'a. Ilmaanana qaraatii amma nassachuudhaaf gammaduu hin qabnu. Ammoo surriin raawwachiisuu barbaaddi. Hafuura baafachiisuu barbaaddi. Nassatuu waan jiraati. Guyyaa Jum'aatu gaafa duree Umariin ruksaa kana godhe, ruksaa Umar sanii jecha ilaa amma kunoo Jum'aan ruksa. Akkasuma oggu Ramadaan dhiyaate warra irraa warra amata hodduu nu haa godhu, surrii booqachiisuudhaaf qaraatii irraa booqatuun barbaachisa. Walaakin ammoo namni karaa baasu, karaa namni baasu, karaa onuu namni dhoorku ilmiin baasuu beeka. Namni guyyuu ganduma deemu, karaa ammoo gaffaa'uu dhoorku ilmii gaffaan baasu. Waninin isiniin jiru, yoggaaniifi galtan aqiidaa biyyaa hima. Toohiida biyyaa hima, haadha abbaa keessan qabsiisa. Amma ummanni Ahbaashii joollee xixiqqashoo isin hin geenye tanaa Qur'aana Rabbiitiin taphachaa jira. Aqiidaa haa fahamnuu fahama. Rabbal Aalamiinaan zaataan arshii ol jira. Ammoo nu wajjin jira. Wa huwa ma'akum aynamaa kuntum. Bakka feene Rabbiin nu wajji jira. Akkamitti? Beekumsaan nu wajji jira. Harkaa dhageettiin nu wajji jira. Maleeykaadhaan nu wajji jira. Akkana ja'aa ummataa ilmii hima. Innii ma'akumaa asma'u wa araa jedhe. Gaafattee Muusaa fi Haaruuniin innii ma'akumaa asma'u wa araa jedhe. Tafsiirul waaridi bil waaridi aqwaa min gheeyrihi. Isin wajjiin jira, nan dhagaya, nan arkaa jedhe. Ellaanuu wanni Rabbiin namaa wajji jiraatuun arkaa fi dhageeytiidha beekaa. Ammas amma ummanni Ahbaashii jedhan diin Rabbii balleeysaa jiran, itti taphachaa jiran, ummata afanfaanjeeysaa jiran. Aqiidaa fahamuun, wanni ilmi namaa madaalamuun, wanni ilmi namaa nama tahuun aqiidaa amantii baratu. Jumlaan Qur'aanaa kuni aqiida dubbata. Amma Rabbal Aalamiinaan Qur'aana kana keessatti ilmii nassan wa zaahiran wa ishaaratan marraa 779 dubbate. Ilmii jechuu laal. Wanni ilmi namaa madaalamuun aqiidaadha. Ehee, aqiidaa akka barattan, aqiidaa akka jabeessitan, mallattoo Rabbii akka jabeessitan, Rabbiin harka qaba, harka isaan malu, wakilaa yadeehi, harki lachuutuu mirga. Jennaan akka jee Ahbaashiin. Mee wakilaa yadeehi yamiinun jaa, armatti harki lama jiraa jaa. Wallaahi biyya afanfaanjeessuudhaaf. Yaa akhii, diin al-islaamii, diin islaam balleessaa jira. Reefu mucaan armaa akka jee. Bada addiinu gariiban wasa ya'uudu gariiba faxuubaa lil ghurabaa'i jee. Diin laal amma warra balleessu jiruu jira. Akka diin keessummaa daran ta'u godhu jira. Maalif diinii dhugaa, wallaahi, billaahi, tallaahi, diin islaamaa oowwaa mi'aawaa akka Jibriil nabiirti, Jibriil Rabbi irraa nabi fide akkasi ka qara'u jirru, ka biyya barsiifnu kana dibbee garagalchaa jiran, dhiichisa garagalchaa jiran, qishnaadha garagalchaa jiran. Ammoo Rabbal Aalamiinaan leysa kamislihii shay'un wa huwa samii'ul basiir jedha. Leysaan nafyi, wa huwa samii'ul basiiriin isbaata. Kam didee kam qeebale yoo jenne, ka isaan malu qeebale, ka isaan hin malle ni dide jechu laala. Aboo ilmaanana diin fahama, gama gandaa horiinaa dhiisa. Laal ammaas wanni niin isiniin ji'u. Nama waa baratee waa barsiisa. Edoo waan baratin ni barsiifna hin jiina. Ammoo hamma baratan barsiisuun bareedduma. Wayi barsiifnaaf qaaxiraa bultanii ifi hin dhabina. Nama waa ifii isaatii barateen namaa hima. Allaheey! Yaa ilmaan ko, hiraarre, nun hiraarsinaa, diin baradha, qaaxiraa dhiisa, laaceelloo jala hin deemina, waan argattan kitaabaan bitadha, an waaniin ji'u waaniin dhiisu gargar hin beeku. Akkasiin naa qabadha, warra ulama ji'uun naa hafe. Warri ulamaadha ifiin jattan yoggu bakka madrakii dhaabbattan, yaa akhii, Rabbi sodaadha. Badi reefu mucaan bada addiinu gariiban wa sayauudu gariibaa jedhe. Diin badaa jira, keessummaa tahaa dhufe, keessummaa darani deebi'ee jira jedhe. Ummata aqiidaa wallaalchisaa jira. Namni waa lama hin beeyne, maalummaa isaa namni if hin beeyne, amantii isaa namni if hin beeyne, alla silaa dhalatu baate, dhalatu silaa guddatu baate, guddatu namumaa weedoo ifiin jechu baate yaa akhi. Maalummaa fiitiin ni qaanfattan. Nu asliin teenya abaluu abaluu abalu jechuu ni qaanfattan. Amantiin mee maali? Rabbi beeytu, nabii beeytu, amantii beeytu yoo jedhan, yaa akhii, wanni bakka jiraan jirtu. Zeero. Tanaafuu wanni niin nama ulama ifiin ji'u wanni niin dhaamuuf, madrakuma feete haa taatu, yoggu madrakii dhaabbattan toohida biyyaa himaa yaa akhii. Ammoo Rabbal Aalamiinaan ol tahaadha. Sa ulamaan akka jette, min sahaabaarraa qabi, taabi'a duraarraa qabi, taabi'a lammaffaa, sadaffaa, wa kullu sifatin waradat fil kitaabi wassunnati laa budda an numirrahaa kamaa jaa'at min ghayri takyiifin walaa tamsiilin walaa ta'xiilin walaa tashbiihin jedhan. Mallattoon Rabbiin qabu takka makhluuqaatiimi. Mallattoon makhluuqaa ta Rabbiin fakkaattu. Namni Rabbi makhluuqa fakkeeysee ni kafra. Namni makhluuqa Rabbi fakkeeysee ni kafla, ni kafra. Tanaafuu warra harka Rabbii diduu jira, warra fuula Rabbii diduu jira, warra harkaa dhageeytii Rabbii diduu jira. Wallaahi, namni sun Rabbii ifii uummate san gabbaru jira. Mu'axxilaa jaaniin, takkaa mushabbihaa jaaniin. Nama mallattoon Rabbii tanuma akka namaa jiru jira, mushabbiha. Nama Rabbiin mallattoon qabu je'ee axxalee dhoorkuu jira, suni mu'axxila. Mu'axxilaa firraa eega, mushabbihaa firraa eega, ahbaashii firraa eega, kullii firqaatuu firraa eega. Firqaan wanni maqaa baafatteef diin Rabbii balleeysuudha, diin Rabbii hammeeysuudha, fuula fokkisuudha, maqaa balleessuudha, biyya dibbee barsiisuudha, dhiichisa barsiisuudha, shirkii barsiisuudha, amantii dhaami, adaraa adaraa, kuunnoo ani isinii dhaame quba qabaadha, ballama Rabbiiti. Naquulu kamaa qaala nabiyyu alayhi salaatu wassalaam, Allaahumma shad, Allaahumma shad, Allaahumma shad, wallaahu alaa maa naquulu wakiilun. Allahu akbar, Allahu akbar. Nagaya Rabbi isin haa godhu. Hunda keenya Rabbi nagaya nu haa godhu. Biyya quufaa Rabbi nu haa godhu. Biyya teenya nagaya Rabbi nu haa godhu. Waan diiniin tolle dhabama haa godhu. Waan namaan tolle dhabama Rabbi haa godhu. Waan sa'aan tolle illee dhabama Rabbi haa godhu. Waan baragaa waan nagayaan tolle dhabama Rabbi haa godhu. Nu nagaya barbaannaa, waan nagayaan feene Rabbi haa booreysu. Rabbi haa booreysu. Nagayni nu haa siru. Mootummaan nu haa siru. Biitti biyya quufaa haa taatu. Ulamaan haa nagas. Darasaan haa baratu. Ilma shari'aa haa baratu. Ilma adabiyyaa, ilma riyaadiyyaa, ilma aqliyyaa Rabbi isinii haa kan. Du'aa'ii arraa Rabbi nu haa qeebalu. Warra arraa, warra amata hodduu Rabbi nu haa godhu. Soommana dabrees Rabbi nurraa haa qeebalu. Ka arraatiis Rabbi nagayaan nu haa gayu. Aamiin, aamiin. Bobbaa teenya nagaya haa godhu. Gala teenya nagaya haa godhu. Gufuun teenya dhabama haa taatu. Rifaatuun dhabama haa taatu. Warra wal jaalatu, hawaa waliif dhoyfatu, ha wajji nyaatu, ha wal hin nyaanne. Aamiin, aamiin. Aamiin, aamiin. Aamiin, aamiin. Khayrul kalaami maa qalla wa dalla alal maraami. Wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Ijoolleen darasaa, bu'aa keessan fudhattanii, qorannoo teessan kunoo natiijaa fudhatanii.